بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota darsii keenna soomaa fi ahkaama soomaa jedhu, guyyaa har'aa insha Allah halqaa 15ffaatiin walitti deebinee jirra jechaadha. Halqaan 15ffaa maalirraa dubbata yoo ka jennu taate, ahkaamuma salaata taraawihaa irra jirra jecha ammallee. Sababaan ahkaama salaata taraawihaa irratti hagana dheeressineef dogoggoroota hedduu achi keessatti garii imaammanirraa argamuu fi akkuma san sunnaadhaan gartee silaa taraawihaa keessatti argamuu qabdu hedduun dhiifamteet dogoggoroonni hedduun bakka san waan buutee jirtuuf, kanaafuu dogoggoroota san akkamitti sirreeffannaa fi ammallee sunnaadhaan gartee hanqina sunnaadhaan keessatti argame kanallee akkamitti fooyyeffanna waan jedhu irraa haasofnaa jechuu. Baarakallahu fiikum. Qabxiidhaan amma dura halqaadhaan dabarte keessatti kaafne keessatti dogoggoroota salaata taraawihaa keessa jiranirraa qunuuta dheeressuudha. Du'aayii qunuuta dheeressu. Takka akkuma san ammallee du'aayii qunuutaa tana keessatti sajcii waan jedhamu ka gartanii yookaan akka walalootitti sagalee bareechisanii jechoota kana gartanii dirra isaa wal fakkeessanii kana filatu baay'inaan gartee kaayoo du'aayiidhaa dhiisanii du'aayiidhaan gartanii rasuula irraa alayhi salaatu wasalaam nu geettee fi quraana keessatti dhufte. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. du'aayiidhaan akkanaa tagartanii quraana keessatti dhufte, du'aayii ma'anaan dimshaasha isiitiin gartee waan hedduu ergaan isii waan hedduu dhaqqabu ka galtee feete keessatti yoo kadhataniin hin saalfanne ta rasuula irraa dhuftee fi tana dhiisanii sajcii yookaan sagalee akka walaloo sanitti deebisanii kadhatuun miira namaa ammootinuu sagalee saniin tuquun kaayoo salaata taraawii du'aa'ii qunuutaatii miti. Kanaaf wanni barbaadame du'aa'iin kadhatamtu tuni ergaan isiin qabduu fi wanni kadhatan sun achi keessatti argamu ta quraana irraa dhufte, ta quraana keessatti dhuftee fi hadiisa rasuulaa keessatti dhufte alayhi salaatu wassalaam adda duree taate. Yoo ammoo galteen haaroo inni galte dhugaa galtee sanillee jechuun dhima danda'ama. Haa ta'u, otoo du'aa'iidhaan tun jirtu galteen kan jirre sajii isan filatuuni imaamni kun kaan irraa fuudhee kun kaan irraa fuudhee hedduu waan gartanii dogoggora jedhamee ilaalame keessaa isiisanii. Ta biraa ammallee sagalee haala malee ol fuudhuudha du'aayii keessatti. Sagalee haala malee ol fuudhuun adaba gartaniitiin du'aayiitii miti. Adabni du'aayii du'aayii qunuutaa keessatti illee eegamuu qaba. Kanaaf wantoota gartanii dogoggora jedhamu kanneen hedduu imaamni wanni inni gartanii haalaan kallattiitti ofirraa eeguu qabu hanqina gartee as keessatti argamuu fi dogoggora gartanii dur hin jirre as keessatti argamu kana akkanumaan namarraa fuudhee dubbii oofuu odoo hin taane, sagalee bareedduu argee, sajii bareedduu argee isii filatu odoo hin taane, waan kadhatu kana beekuu qaba innuu dursa. Sadarkaan akkuma qabxii amma duraa keessatti kaafnerra sadarkaa gartee du'aa'ii kadhatamtu tana hiika isii yookaan xiinxallaa dhabuu irraa gariin imaama gariin ammoo inuu wallaaluu irraa du'aa'ii namni biraa ganda isaatii kadhatee amiira isaanii yookaan gartanii daanyaa mootii isaaniitii kadhate du'aa'ii keessatti kadhatuun akkana argamaa jirti bakka hedduutti itti salaatanii dhageettanii. Amiira keenya akkanaati, rabbiin gartee akkana haa godhu, akkana haa godhu jechuun jira. Yoo gartee amiira sun gartee diinaa qabaatee sifa kenna qaba jechaaf kadhateef illee homaa rakkina hin qabdu. Balsanii miti, yoo gartanii ammoo galtee biyya musliimaatitti galtee sanni ni kadhatu hin qabu, sun nutti galte jedhee beeku sun rakkoo hin qabdu. Innoo beekii dhiisiit akkasii yoo kadhate illee nama ma'muumaa keessaa warri beeku waan jiruuf aamiin yoo jedhe tanaan gartee tanii namaa sirrooyti insha Allah. Fakkeenyaaf akka gartee biyyoota islaamaa ta dhiibbaan adda addaa diinarraa irra jiru tanaaf yaa rabbi gartee Falastiinii nu nassari, Suuriyaa nassari, Yamanii nassari, Biyya teenya biyya nagayaa nuu godhi. Biyya Islaamaa bayaa seensatti nuutiis. Jechaa kanneen keessa faa yoo galche sun rakkina hin qabdu tunniin. Tunniin numaa kadhate jechaadha gaaf kana. Amma agartee akkanumatti oofee amiira keenya ebaluuf rabbi akkana haa godhu akkana haa godhu. Du'aa'ii kun agartee tiniin asrii abbaasiitii fi gartanii dawla abbaasii jedhaaf dawla umawiyyaa keessatti du'aa'ii namni achi kadhate asitti fidee kadhatuun xiqqoo walitti namaan deemtu alaa kulli haal. Kanaafuu hedduu gartanii waan akkanaa kanatu baay'ataa. Kanaaf waan kanarratti of eeggannoo godhuun barbaachisaadha. Ammallee mubaalagaan isii keessatti gartee saj'ii kana barbaadu jecha du'aa'ii tafsiila hin taanetti seenee akkasitti googilma irraa buuseetuma yookaan imaamanuma kadhatu dhaga'ee buusuun gaarii miti. San of eeggannoo godhuu qabanii. Ammallee dogoggorri as keessatti salaata taraawiyaa keessatti argamurraa jidduu rakaa afuriititti taraawiiha wannummaan jedhamteefu jidduu rakaa afur afuriititti raahaa godhan gartanii immaan salafni keenya warri duraanii rakaa afur afur jidduutti hin boqotan. Warri makkaa wayita boqotu iddoo sanitti kun xawaafaa kun raahaa godhaa. Warri madiinaallee ammootu bakka xawaafaa san rakaa heddummeessanii malee boqannaan gartee salaata taraawiiha wanni isii jechisiisee huu duraa huu akkuma taariifa yookaan ibsa isii hiika isii irratti ibsinetti boqannaa jidduu saniitiif boqannaan jidduu sanii hin jirtu amma namni gartee ariisaa malee wanni salaata taraawiiha irraa beekamaan imaamni gartee adda duree jedhanii faarfamaan nama daqiiqaa dhiphisee yoo kun sa'a tokko salaate sa'a tokko gartee rubuu hanquu yoo gartee tiniin namaan xumure imaamni tokkoffaa bahee isa ta'a. Sun dogoggora. Akkanatti ilaalamuu hin qabdu. Bal rakaa afur salaatee daqiiqaa 5, daqiiqaa 6, daqiiqaa 10 raahaa godhee namni diddiriirfatee bishaan agar qabaatu dhugee timira qabu nyaatee yookaan hirkatee yoo itti ka'e nashaaxaan rakaa afuritti aantullee salaata. Yaa jamaa kan akkanatti eeggatuu qabna nuti. 11 tanaafuu sunnaa filanne moo gartanii gabaabsinee finnaa filanne jechuun wal nama gaafachiisa hedduu gartee yoo akkanatti amalli akkanaa dhufe. Waan kanaaf bakkeedhaan akkanaa kanarratti dogoggoroota akkanaa kana sirreessuun eegamaadha jecha. Silaa waan salaata gartee ammoo qunuuta dheeressuu fi kanallee irraa dubbannee turre wanni baay'ee irra nama deebisu hin jiru. Wanni gartanii qaraatii keessatti ilaalamu tadabbura barbaachisaa. Qaraatii ammoo ariisaan qofti geettuu miti ari'ee namaan xumuruun geettuu miti akkuma jenne san wanni ilaalamu adada raka'aatii miti. Zamana raka'aan sun keessa geeffamte qaraatiin xiqqaattee xumaaniin wajjin fakkeenyaaf sa'a tokkotti geessine yoo jenne qaraatii xiqqeessinee xumaaniinaa fi arkaana gartee salaataa kullii fi waajibaata isaa eeggannee sa'a tokkoo sanitti yoo geessine wanta akka rakkoo takka hin qabdu. Amma agartanii qaraatii dheeressinee ruku'aa fi sujuuda keenya ariitiin fi xumaanina keessaa gannee jennaan homaa takka gartee bu'aa hin qabdu bakka sanitti xiyyeeffannaa guddaa nu godhuu qaba namni imaaman teenya asiin dhaamsa dabarfannaa. Ammas gaafiidhaan tokko tokko kaka'u du'aa'ii qunuutaa keessatti aamiin jechuun jira moo hin jiru jedhan. Aamiin jechuun jira du'aa'ii qunuutaa keessatti. Du'aa'ii qunuutaa keessatti aamiin jechuun rakkoo hin qabdu. Harka ol fuudhuun jira ee jira. Harka ol fuudhuun rakkoo hin qabu. Tabiraa tan jirre maa isiin fuulatti uf haquun hin jiru. Fuulatti haqatuun gartee du'aa'ii qunuutaa keessatti fakkeenyaaf itoo gartee tiniin du'aa irraa bayan fuula haqatuun hin jiru. Kanaaf wanni barbaadamu inni aamiin je'anii harka ol fuudhanii wayita gartee fuulatti haquu sanii ofirraa dhiisuudha. Wanni barbaadamu isiisanii. Amma gartee tiniin barana waan haarawaa dhufe moojii gaafiin hedduun achirraa kaati. Gaafiin hedduun achirraa kaati. Du'aa'ii qunuutaa aamiin jechuun jiraa je'anii harka ol fuudhuun hoo jiraa je'anii kanaaf baay'ee gartee gaafiin akkanaa baay'ataa deemti. Waan kana gartanii saniif ergaa kana walii dabarsinaa jechuu asitti ammallee gaafii heddummaatu irra dhaabbanneeti. Kan biraallee wanni imaamaaf dhaabnumaa inni faaruu namaatiin akka hin dagamne. Faaruun namaa dogoggora hedduu keessa nama galchiti. Imaama jechuun si daqiiqaa kanatti kan daqiiqaa qabee jira daqiiqaa kanatti nuun geessitee barate maashaa Allah namni akka ittiin jiru imaamni akkanaa hin jiru. Tokko ariitirra dhaabbannee wanni ariititti nama geessu waan akkasiisanii subhaanallah. Kanarraa of eeguu qaba yaakii waan dalagu kulli imaamummaan risaalaa fi amaanaa jedhan. Waziifaa qofaa miti. Akka hojjetaatti of ilaaluu hin qabu. Akka nama amaanaa baatuutitti, akka nama amaanaan deemuutitti of ilaaluu qaba. Wanni inni ofiin madaalu Qur'aana Rabbiitiif hadiisa Rasuulaa irraa gorimu itti qajeele jedhee of madaaluu qaba malee fedhii namaa guute moo hin guunne jechaan faaruu namaa argadhe moo faaruu Rabbii faaruu namaa argatu moo faaruu Rabbii argatuutu naa caala jedhee tanatti gartee achi deebi'uu qaba malee akkanumatti waan namni jedhuun kana laalee gammachuun ajaa'ibaa isatti dhagahamtee kanaan gartanii of dammaquu hin qabu. Kanarratti egaa haalaan namni gartee of eeggannaa guddaa godhuu qaba. Baarakallahu fiikum imaamman keenya keessattuu of eeggannoo guddaa of eeggannoo guddaa barbaachisa bakkeen gartanii amaanaadha. Subhaanallah. Bakkeen amaanaa guddoo. Faaruu ariifannaa keessatti namaa dhufte irra dhaabbatee namni eegasii xumaaniinaa fi khushuu'aa fi kan innuun eegu fedhii uummataa san guutuudhaaf daqiiqaa gaafa inni qabeef sanii asitti ifiifuu fixee ammallee rikardii jedhan san cabsuu barbaada. Hasbunallah wa ni'mal wakiil. Kun dogoggora guddaadha yaa jamaa. Kaayoo ibaadaatii miti. Kaayoon ibaadaa xumaaniinaa fi khushuu'aa fi khuduu'a isiisan keessa jirti. Namni gartee qalbii ofii qaqqabee qara'u qaraatii inni qalbii ofii qaqqara'ee sun qaqqabee qara'u sun namatti athartee namni isa duubaan salaatulleen akkasitti qalbii isaa gadi qabuudha. Hedduun masaajidaa gideef namni isa keessatti salaataa jira bakka dhaqu dhabaaf. Haqiiqatti waan akkanaa kana walii beekuu qabna. Jazaakumullahu khairan. Bakka jirrutti imaammaniif risaalaan tun naa dabruu qabdi. Risaalaa imaammanii dabruu qabdu risaalaan akkanaatu. Ta biraa ammallee sagalee. Sagalee akkana bareeddu hin jirtu jedhaniini daangaa dabree isii tolcha jedhee kaayoo gartee qiraatii balleessuu jira. Jechoota tokko tokko nama dhageeffatee of dhageeffatuuf namni of dhageeffatu namni nama dhageeffatu kaayoo diinaa islaamaa galmaan namaan gayu. Of duuban dhageeffatee yaa'e Qur'aana wajjin deemi ati. Fuulli gartee fuulleffannaan kee gartee xiinxallaa Qur'aana tadabbura Qur'aanaa haa ta'u. Ma'anaa Qur'aanaa kanatti ta'athurri haa argamu. Wallaahi ati gartee Qur'aanni kun sitti athare taanaan nama duubaa odoo ma'anaallee walaalee itti athara. Sitti atharuu baannaan nama duubaa odoo ma'anaallee beekee ittiin atharu. Maaliif beektaa? Akkaataa ati Qur'aana godhaa jirtutu fedhii gartee sagalee teessee hordofuutii fi of dhageeffatuutii fedhii namaa guuta jettee akka ati Qur'aana godhaa jirtu kuni mi'aa Qur'aanaa kana balleessa. Sitti mi'ooyin atilleen namatti mi'eessuu barbaadaa jirta malee sitti mi'ooyin odoo sitti mi'aayi nama maratti mi'aa. Ati ammoo namatti mi'eessa jettee kaayoo san waan qabdu jecha akki ati Qur'aana goote suni mi'aa Qur'aanaa san hin balleesse. Mi'aa Qur'aanaa balleessuun duuba warra duubaan gartee si hordofuu keessattillee akkasumatti mi'aa isaa balleesse. Kun akkanatti jiraa beekuu qaba jecha warri gartanii imaammanii baarakallahu fiikum. Qabxiin biraa ammas ta itti aantu maayyii tana gartanii fatwaa bacdii imaam sheekota keenya ulamaa keenya irraa argameen waa'een tahajjudaa tokko sooshaal miidiyaa kanarratti gadhiifamee waan jiruuf gaafiin isarraa baay'ataa jira. Tahajjudni jira moo hin jiru hin jira moo hin jiru waan jedhu kanatu baay'ataa jira. Wanni kun duuba silaa namni gaggaafatullee ima jira jazakumullahu khairan namni dursa waan dhagahe tokko nama gaafatuun barbaachisa. Kaayoon ammallee beekuu namni qabu mas'alaan iddoo ulamaa'aatitti khilaafa qabdu yoo waan aqiidaa hin tahin khilaafni jidduutti argamu suni hedduu miidhaan fidu jara iddoo ulamaa'aatitti rakkoon fidu. A'immaa afrannoonni jedhama warri jedhaman kun gurguddaan Imaam Abu Haniifaa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafi'ii, Imaamu Ahmad. Jarriin gurguddaan kun rahmatullahi alayhim mas'alaa garii keessatti wal dhaban. Mazhabuma isaanii keessattuu mas'alaa hedduu keessatti wal dhaban. San wajjiinuu kun mas'alaan tun raajihni akkana jedhee isitti dalagata. Kun lakkee na biratti asahiin ammoo irra sahiin akkana jedhee akkasitti dalagata. Namni walitti bu'u tokko hin jiru. Warri mazaahibban lamaan garaa garaallee walitti hin bu'an. Maaliif khilaafni a'immaa rakkoo hin qabu. Khilaafa ummataatu rakkoo qaba malee. Farqii qaba. اختلاف الأمة مذموم. اختلاف أمتها jechuudha. Uummanni wal dhabuun arrabsamaadha, jibbamaadha, jallinallee. Uummanni wal dhabuun diigama uuma, fitna adda addaa uuma, iddoo uummataatti uuma waan taateef. A'immaan wal dhabuun ammoo rakkoo takkaa hin qabu. A'immaan wal dhabuun rakkoo takkaa hin qabu. Ulamaan keenya inumaahu irraa haasa'uu miti kitaaba itti allafan. رحمة الأمة في اختلاف الأئمة jedhee warra kitaaba kana irraa barreessee jira. A'immaan wal dhabuun kuni uummata keenyaaf raahaa fide, rahmata fide, rahmata jedhee warra akkasitti ilaalcha akkasiitiin irraa katabee jira. Imaammaan wal dhabuun uummataa miti addaan baasa. Ummaa fi a'immaa addaan hin baasu namni gariin amma jecha kana yoo dhagaye yookaan akka malitti hubata. Ikhtilaaful a'immaa fi ikhtilaaful ummaan addaan. Uummanni wal dhabuun fitnaadha, dalaalaa, jallinnaa, diigama. Firqa adda addaa uuma. Kun hin ta'u. واعتصموا بحبل الله جميعا جاء رب tokkummaatti nu ajaje waan Rabbiin ta'eef. Imaamman jidduu isaaniititti ilaalchi gartee hadiis tokkorraa isaan argatan kun akkanatti fahamee kun akkanatti hubatee wal dhabuun jiraata. Maaliif bakkeen isaan keessatti wal dhaban jedhanii yookaan dubbatamullee bakka Qur'aana irraa nassiin itti hin jirre, bakka hadiisa Rasuula keenya irraa alayhi salaatu wasalaam nassiin itti hin jirre, bakka ijmaa'in ulamaa keessa hin jirretti mas'alaa tanarraa dubbatan jecha irratti wal dhaban jecha malee bakka nassiin jirutti wal hin dhaban. Bakka ammallee nassiin Qur'aanaa jiru, ijmaan ulamaa jiru irratti wal hin dhaban abadan. Bakki isaan keessatti wal dhaban, masalaan isaan keessatti wal dhaban, masalaan nassiin keessa hin jirre, ijmaan illee keessa hin jirre jechuudha. Kana yoo hubanne duuba maal jechuu barbaannaa? Khilaafa jidduu ulamaa'aatitti gale kanaan akka hin dammaqne. Yoo nam tokko masalaa takka waan durii isin dhagahin fide akka waan warri isa dura dalagaa jiru dogoggorarra jiruutitti masalaa sana takkaa hin arginiititti namni yookaan argee irraa garteetiniin ta irra jiru tanatu gaarii jedhee ulamaan irraa filate. Nu haasawni kenna haasawa waan ulamaan jedhe walii ibsuuti malee haasawa gartanii gugurdaa ulamaatiin ofii wal mormuutii miti. Jechootuma ulamaan kenna dura lafa kaan sirra dhaabbatee namni waa jedha. Karaan gabaabaa nama hawaasaa ibsuun itti danda'amu Rabbi tolchee amma addunyaa tana guutuu isiidha akka ganda tokkoo godhee jira. Nama daliilaan amma asirra dhaabbannee isatti himnee daliila akkana akkanaa isaan jechuun sadarkaa amma nama itti haasawaa jirru kana wajjin hin deemu hedduu. Kana karaa kamiin daliila isaa ibsina fakkeenyaaf. Mee amma tolte ka televizyiyoona qabdu televizyiyoona banadhu salaat taraawihaa keessatti gaafa ashara awaakir taraawiha salaatanii achi booda salaatuun jiramu hin jiru harama lamaanitti. Qiblaan kenna harama gartee Ka'aba Rabbiiti. Warri harama san keessatti salaatu ammoo ulamaani gugurdaan achii sunis muftii uummanni islaamaa akka addunyaatitti qabu. Masaa'ila tana keessatti wal dhabbii hin qabnu. Aqiidaa keessatti wal dhabbii hin qabnu. Masalaa garii keessatti xiqqoo khilaafni jiraatuun hin mala. Jarri sun akkam godhaa jiran. Tahajjuda salaatan moo hin salaatan karaa gabaabamaan walii ibsuu barbaanneeti. Ka biraa ammoo jarri achi salaatu suni warra madaba tokkicha gartee fakkeenyaaf amma Sa'uudiin madaba Imaam Ahmad jala deemanii warri umraa dhufu Ramadaana keessa warra Imaam Shaafi'i madaba Imaam Shaafi'ii, Imaam Maalik, Imaam Abi Haniifa, Imaam Ahmad, innu Imaam Shaafi'i rahmatullahi alal jamii warra madaba kana afraniitii miti warra madaba biraattuu dhufa hedduun ka biraatu ka kanaan afraniin ala jiru dhufa. Jarri kun waliin dalagama waliin dalaganii waliin hordofaa jiran waliin hordofaa jiran waan jedhu kana keessatti achumarraa fudhadhaan amma daliila biraallee walitti himuun gaarii hin ta'u. Hundaafuu akka ulamaan islaamaa dubbatee irraa gartee jedhe yoo taate mas'alaan tacqiiba jedhamtu jirti warra fuqahaa biratti. Tacqiiba jechuun maa inni eega imaamni taraawiiha witrii irratti xumuree geesseen boodatti jam'aan takka sunnaa mutlaqaa taxawwuca jecha waan taraawiiha hin tahin jam'aan salaatuun jibbamaadhaa jedhe gariin. Aqallii waan isii keessatti jedhamtee fakkeenyaaf amma tokko taraawiihaa miti taxawwuca jedhaniini akkasitti ma'anaa akkasii taxawwucni gartee eega imaamni witrii geesse booda jama'aan sunuu jama'aan adda salaatuun rakkoon qabu. Jama'aan salaatuun fakkeenyaaf tahajjuduma amma jennu kana haa taatu. Ati gartee taraawiha akka mazhaba keetiitti 11 ol salaatuun hin ta'u haa jennu. Salaattee geessite imaama wajjin. Eegasii raftee kaatee yeroo salaataa argatte, carraa salaataa yoo argatte, sunnaadhaan yoo teettee mana keetitti haga barbaadde salaatte, nam tokko hin ta'u hin jenne. Kun mahallii ittifaaqaati. Laakiin bakki isaan dhooggan eessa? Bakki isaan dhooggan jama'aan irra deebi'anii salaatuun jiramoo hin jiruu jedhan. Maali? Taraawii haddaan qoodee salaatuu odoo hin ta'in sunnaa naafilaa jechuu, taxawwu'a biroo jechuu. Fakkeenyaaf warri taraawiiha 21 yookaan 23 salaatu yoo galgala 10 salaatee eegasii rafee deebi'ee tahajjuda 13 salaate, khilaafa keessa hin jiru san keessatti. Maaliif? Taraawiihuma bakka lamatti baase waan ta'eef. Bakki xiqqoo qilleensi itti jiru maa inni bakka warra taraawiiha 11 malee hin salaanneeti. Tahajjudni sun isaaniif maal ta'e? Akka sunnaa, akka taxawwu'aa ta'e. Taxawwu'ni sunuu eenyuree? Jama'aan biroo adda salaatuudha. Imaamnummaan sun deebi'ee yoo namaan salaate hoo? Tanallee khilaafa keessatti hin agarre. Imaam Ahmad irraa waan jedhantu jira. Mugni Ibnu Qudaamaan, Ibnu Qudaamaan Mugnii, kitaaba isaa Mugnii kan jedhamu keessatti naqqalee jira masalaa tana. Waan Imaam Ahmad achi keessatti jedhanii warri makruuha jedhee inni karaaha jedhee illee jira. Laakiin raajihni isiin gartee laa ba'asa jechaan biraa dabranii yooma gartee tahajjud eenyu taraawii han tahinuu yooma taxawwu'a sanuu taate laa ba'asa jechaan Imaam Ahmad rahmatullahi alayhi akkana jedhe jedhanii naqliin biroollee hedduutu jira waan taateef walin tuqu walin dhabu, tahajjuda salaatuun rakkoon qabu. Kana kanaan keessaa baana jechaa. Jazaakumullahu khairan. Namni gartee mashaayikaa wajjin teennee haasa'uu ni dandeenya, nama birooti akkanuma dimshaashatti dabarsina. Tanaanillee wal burjaajessuun gaariin tahuu masalaa takkatti yoo argine, yoo masalaan sun nama jedhe sanirraa qalbii teennatti atharte, itti dalagadhatu yoo barbaadde. Laakiin nama keessa buuftee fitnaa gartee guddaa nama keessatti kaaftee jamaa muslimaa ka gartee ibaadaa isaa ji'a kana tokkochatti saamataa jiru kana tashwiishan godhinaa jechuun dhaamsa asii walii dabarsinu tayaa. Jazaakumullahu khairan, barakallahu fiikum, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.